Harka fuuni daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii, oduu ammaaf qabadhee dhihaadheen isinitti himaan Badrii Yusufii, turtiin teessan nufaan haa ta'u jenna. Manni marii bakka bu'oota uummataa koreen dhaabbii bulchiinsa seera fi haqaa dantaa addaa Oromiyaan Finfinneerraa qabdurratti wixinee labsichaa irratti marii uummataa jechuun Muddee 22 bara 2017 har'aa akkuma eegaleen walgahicha addaan kutuuf dirqamee jira. Sirni baniinsa marii kanaa geggeessaa walgahichaa Phexros Waldasibaatiin kan eegale yeroo ta'u, barbaachisummaa labsichaa ibsuuf battaluma namni biraa afeerametti galmi paarlamichaa jeequmsaan guutame. Miseensonni hirmaatan adeemsi jiru akka sirratuuf jechuun sagalee mormii isaanii dhageessisuu jalqaban. Gaafatamaan dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Addisuu Araggaa carraa mormii adeemsichaa argataniin akkana jedhan. Dhimmi dantaa addaa dhimmoota amma Oromiyaan keessa jirtu, ajjechaa fi buqqa'iinsa uummataa dabalatee, dhimma xiyyeeffannoo jalqabaan ilaalamuu qaban waan ta'aniif, dhimmi dhimma uummata Oromoo bal'aa waan ta'eef, guyyoota lamaan keessatti yaamichi taasifame yaadni uummata Oromoo bal'aan dhihaachuu waan hin dandeenyeef guyyaan walgahii akka jijjiiramu gaafatan. Hirmaattonni hedduunis yaaduma obbo Addisuu cimsuun adeemsi walgahichaa sirrii akka hin taane mormii qaban ibsatanii jiru. Mormiin dhalatee battalumatti furmaata dhabuun boqonnaan booda akka walitti deebi'amuu irratti waliif galamee ture. Haa ta'u garuu yaadni mormii mana maree bakka bu'oota uummataa keessaa dhalate achumatti isaan eege. Miseensonni hedduunis walgahii kanarratti wal hubachuun waan hin danda'amneef akka addaan citu gaafii dhiheessan. Yaadni kunis fudhatama argatuudhaan walgahiin kun akka addaan citu murtaa'e. Yoomitti garuu akka walitti deebi'an wanni beekame hin jiru. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Kombolchatti hawaasni Oromoo dhibbootan lakkaa'amu walitti dhufuun duguuggaa sanyii mootummaan Itoophiyaa uummata Oromoo irratti raawwataa jiru cimsanii mormaa oolanii jiru. Hiriira kanarratti dhaadannooleen garaagaraa gaaffii mirga abbaa biyyummaa Oromoo gaafatanis dhageessifamaa oolanii jiru. Usmaan Abdulatiif. Duguuggaa sanyii sirni wayyaanee ilmaan Oromoo irratti raawwataa jiru uummanni Oromoo bakkaa jiranii mormanii dura dhaabbachuu irratti argaman. Keessattuu eega raayyaan ittisa wayyaanee Muddee 11 bara 2017 Harargee Bahaa magaalaa Calanqootti qotee bultoota carraaqataaf eeruu keessa jiran irratti rasaasa roobsuun namni 20 ol dhukaasa raayyaa ittisa kanaan wareegamanii hedduun madaawaniin booda mormiin magaalota Oromiyaa garaagaraa keessaa kaate bifa bal'ina qabuun itti uftee jiraachuun ifa. Haaluma kanaan godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Kombolchaatti barattoonni mana barumsa sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa hiriira bahuun duguuggaa sanyii wayyaaneen saba Oromoo irratti gaggeeffamaa jirtu mormuun diddaa qaban agarsiisan. Hiriira barattootaan jalqabe kanatti jiraattonni magaalaa Kombolchaatis dabalamuun sagalee isaanii dhageessifatanii jiraachuun beekame. Hirmaattonni hiriirichaa uummata Oromoo qe'ee fi qabeenya irraa buqqaafamanii harka qullaa baqachiisifaman yaadachuun hawaasni garmalee dalananii itti gaafatamaa duguuggaa kanaa wayyaanee akka baachisan himan. Wanti walgahii hiriirri nagaa mormii fi dhaadannoo mana barumsaa haala qophaa'inaa fi elementariitiin godhamee ture. Uummanni fi daldalaan magaalaa Kombolchaa fi barattoota sana duukaa bu'uudhaan dhaadannoo fi mormii sana gaggeeffatanii deeman, dhaadannoo fi sana gaggeeffatanii deemanii, gaaffii tokko tokkos immoo aanarraa bulchaa aanaatti hanga kominikeeshinii aanaa kutuu kan jiran tokko tokko taasifameen gaafatameera. Gaaffii kana booda gaaffiin kan deebi'an jiru, kan hin deebine jiru. Kana gidduutti namoonni tokko tokko kan gaaffii gurguddaa kan gaafatanii jiru. Raayyaan ittisa wayyaanee gochaa bu'uura heeraa hin qabne kan ogummaa isaa dabsuun uummata Oromoo irratti raawwataa jiru hatattamatti akka dhaabus hirmaattoonni hiriirichaa gaafachuu irratti argaman. Qaamonni hooggansaa naannawa keenya jiran haaromsaa qaamni OPDO gubbarraa labsaa jiru kan hin dhagahin fakkaatanii jechuun jiraattonni magaalaa Kombolchaa himanii, rakkoon bulchiinsa gaariitiin wal qabatanii naannawa isaaniitti mul'atan akka furamtu dhaadannoowwan hiriira kanaa irratti kaasaniin tuqanii jiraachuus dubbatan. Gaaffiiwwan mirgaa hiriira barattootaa fi qaama hawaasaa maraan godhame kanarratti bal'inaan kaa'anii jiraachuus namni nuti dubbifne kan nutti himan, dhaadannoowwan sirni wayyaanee haa kufu, abbaan biyyaa Oromoodha, lammiiwwan keenya qe'ee fi qabeenya irraa buqqifamuu haa dhiifaman, raayyaan ittisa wayyaanee magaalaa keessaa haa ba'uu fi kanneen biraatis dhageessifamaa oolan. Hiriira magaalaa Kombolchaatti gaggeeffame kanarratti qaamni bulchiinsaatis kan argame ta'uu maddeen ibsanii, hirmaannaa qeerroo fi poolisii Oromiyaatiin hiriirri kun nagayaan xumuramee jiraachuus addeessan. Miseensonni Gadaa Jimmaa Caffee Sadaachaa jalatti argaman godina Jimmaa aanaalee garaagaraa 11 irraa walitti dhufan Odaa Hullee masaraa Abbaa Jifaar keessatti marii cimaa geggeessanii jiru. Miseensonni Gadaa Jimmaa Caffee Sadaachaa jalatti argaman godina Jimmaa aanaalee garaagaraa 11 irraa walitti dhufan Odaa Hullee jalatti walitti dhufuun galma Abbaa Jifaar keessatti mari'atanii jiru. Gadaan Oromoo Maccaa jaarraa 3 oliif ukkaamamee ture dhabamarraa dandamatuun yeroo ammaa kana deebi'ee akka latuuf irratti hojjetamaa jira. Miseensonni Gadaa Caffee Sadaachaa jalatti argaman godina Jimmaa aanaalee garaagaraa 11 irraa walitti dhufan Odaa Hullee masaraa Abbaa Jifaar keessatti mari'atanii jiru. Gadaan Oromoo Maccaa jaarraa 3 oliif ukkaamamee ture dhabamarraa dandamatuun yeroo ammaa akka deebi'ee latuuf irratti hojjetamaa jira. Odaan Diiman godina Jimmaa aanaa Oomoo Naddaa ganda Sayyoo Adaamitti kan argamu yeroo ta'u, korri itti aanu Odaa Diimatti torbaan dhufu akka geggeeffamu miseensonni walgahii tanarraa qooda fudhatan irratti waliif galanii jiru. Gadaan kun deebi'ee akka hojjetuuf shoorri barattoonni Yuunivarsiitii Jimmaa, Qeeyroon godina Jimmaa, Waajjirri Aadaa fi Turizimii godina Jimmaa fi abbootiin qabeenyaa godhan olaanaa akka ta'ellee odeessi kun ni mirkaneessa. Godina Harargee Lixaa Aanaa Habruutti kaabinoonni jibba haaromsaa qaban jiraattota irratti miidhaa geessisuu cimsanii itti fufuu isaanii jiraattonni himatan. Dhabamuun kaabinoota aantummaa sabaatiif hojjetanii jiraattota aanaa Habroo hubee akka jirullee jiraattonni himatanii jiru. Muhammad Fantaallee waan qindeesse qaba. Oromiyaa aanaalee garaagaraa keessatti kaabinoonni ilaalcha moofaa jijjiiratu dadhaban hawaasa nagayaa irratti miidhaa garaagaraa dhaqqabsiisuu hin dhiifne. Jiraattonni godina Harargee Lixaa aanaa Habroo qabsoo uummanni Oromoo yeroo ammaa geggeessaa jiru keessatti qeerroo jala hiriiruun sochii jabaa taasisaa turanii jiru. Har'as waraana wayyaanitiin marfamanii sochii warraaqsa bilisummaa Oromoo addaan hin kunne. Gaaffii mirga abbaa biyyummaa uummanni sagalee tokkoon gaafataa jirutti huuba qoonqoo ta'uun qabsoo uummataa gufachiisaa kan jiru kaabinoota ilaalcha dulloomadhaan sosso'an akka tahan jiraattonni aanaa Habroo Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himan. Akka yaada jiraataa aanaa Habroorraa hubannetti dabballoonni cubbuu fi gidiraa kaleessa raawwatan jiddugala sodaa godhachuun erga sirni kun kufee waan danda'anii jiraatan itti hin fakkaanne aanichatti wal ijaaranii jiraattota hubaa akka jirantu dhagahame. Jiraattonni immoo miidhaa irra gahaa jiruuf komii dhiheeffachuu irratti argamu. Jechuun jiru tokko aanaa keenya ture namni jira. Bulchiinsa aanaa ture waggaa 1 waggaa 1 hin jirre asirraa jiru. Itti aansuun bookee keessa turan aanaa bookee bulchaadha jecha. Asirratti ijoollee hedduu dhiyoon kana dhimma takka sababisaa fi kan nuti ijoollee agaasitti ijoollee isaa fixiise asirra haaromsa jedhanii kaasanii godina galchanii turan kan beekan. Ammaan kanas jennii fi muudanii waajjira nageenyaa fiduu deeman jechuu. Jiraattonni akka fakkeenyatti kan kaasan bulchaa aanaa Habroo duraanii nama Mahammad Umar jedhamu kan amma dura qeerroo aanaa Habroo humna tikaa wayyaaneetti bobbaasuun mana hidhaatti goorsisaa ture. San boodas mormii uummataatiin aangorraa kaafamee gara aanaa Booketti geeffamuun achittis seenaa wal fakkaataan hawaasa hiraarsaa ture. Nama kana yeroo ammaa gara waajjira nageenya aanaa Habrootti fidanii akka jiran jiraattonni saaxilan. Kana malees kaabinoonni haaromsiin dhaqqabin kun wal ijaaranii gadi fageenyan hawaasa miidhaa akka jiran jiraattonni kulkulfatanii iyyachuu irratti argamu. Walumaa galatti haaromsi aanaa keenya haala haaromsa fokkataadha. Namoonni isaan waajjira bulchiinsaa waajjira ilaalaa tura haanii jiran namoota kanaan dura haaromsi dhiimaan sana waggaa 1 dura haaromsi kaasan nafa fuudhanii asirratti geessu jecha. Hundi isaan jala kun gareedhaan waliidhaan sheeniidhaan ijaaramanii aanaa kana bal'isaa turanii amma duratti ammas garee kun geeffatanii aanaa nama amma hojjettoonni hojii jibbee jira sababa isaanii kanuma gurguran hojjettoonni kun haaromsi kun haaromsa haaromsa bakkayyuu dhaqqabuu qabaa nu bira dhufuu qabaa nu bira maaliif kan ta'e bakka biraa biyyeedhaan bifa gaariin gaggeeffamaa jira. Akkuma waan hafe kana namoota uummanni hin barbaanne kan fidanii uummata wanni geessisaa jiru jecha. Barattoonni Oromoo qaroo dhabeeyyii mana barnootaa fedhii addaa Sabbataa baratan guyyaa kaleessaa lammiilee Oromoo qe'eef qabeenya isaanirraa buqqa'anii mooraa qubannaa keessatti argaman qaaman dhaquun jajjabeessanii jiru. Qaroo dhabeeyyii taanus rakkoo sabni keenya keessatti argamu gurraan dhagaa jirra waan ta'eef obsaan ilaaluu hin dandeenyu jechuun qaroo dhabeeyyiin kanneen qaaman dhaqanii akka jajjabeessan maddeen gabaasanii jiru. Usmaan Bayyuu. Uummanni Oromoo bakka cufaa sagalee tokkoon ka'uudhaan lammiilee keenya qe'ee fi qabeenya isaanii irraa shira mootummaan abbaa irree qindeessee naannoo Sumaalee fi aanaalee daangaa irraa buqqanii iddoowwan garaagaraatti qubatanii jiraniif hawaasni deeggarsaa fi qaamaan illee isaan bira deemuun haamilee isaanii jajjabeessaatiin jiru. Barattoonni Oromoo qaroo dhabeeyyiin barnoota fedhii addaa mana barumsa Sabbatatti barataa jiranis nutis hawaasa keenya buqqaanii kaambii qubannaa keessa jiran biratti argamne ijaan arguu baannus sagalee isaanii dhageenyee isaan jajjabeessuu qabna jechuudhaan guyyaa kaleessaa Muddee 21 bar 2017tti barattoonni kunneen garasitti imaluun buqqaatota jidduutti argamuun haamilee lammii isaanii jajjabeessaniiru. Tokkummaan lammii koo lammii hedduu cimsa. Furmaata guddaadha lammiidhaaf lammiini. Yoo tokko taanidha kan baddu rakkinni. Aadaa boonsaa qabnaa nuti Oromoonni waliin wal ijaaraa ka'aa tokkummaani. Buqqaatota Oromoo daangaa Sumaalee irraa ka'aa wal kakaasaa tokkummaan gargaarraa. Wal ganuu hin qabnu adaraa adaraa. Nuti walii fira lammiin lammiif fira. Maaloo naaf birmadhaa Oromoonni martuu abbaan iyyatu malee ollaan hin birmatu. Kanaafan iyyadhe anis akka raatu. Barattoonni Oromoo mana barnoota fedhii addaa Sabbatatti baratan kunneen qaroo dhabeeyyii ta'anis qaamaan miidhamaa ta'uun lammii ofii bira dhaabbachuu irraa nama hin daangessu jechuudhaan aantummaa fi jaalala qomoo isaaniitiif qaban agarsiisuun buqqaatota biratti qaamaan argamuun aantummaa saba isaaniitiif qaban mirkaneessaniiru. Jabuutii keessatti dararaan baqattoota Oromoo irratti raawwatamaa jiru daran hammaatu isaa baqattoonni Oromoo garasirraa himanii jiru. Mootummaan Jabuutii seera idil addunyaa cabsuun baqattoota Oromoo humnaan qabee sirna jalaa baqatan Wayyaanatti kennaa akka jiru baqattoonni himatanii jiru. Faayizaa Iliyaas baqattoota dubbisuun gabaasa kana akka itti aanutti qindeessite. Mootummaan Jabuutii seera idila addunyaa cabsuudhaan maqaa raafa je'uun baqattoota humnaan qabee sirna jalaa baqatan Wayyaanetti kennuu itti fufetti jira. Mootummaan kun ifaan ifatti labsii baasuu baatus garuu guyyarraan guyyatti baqattoonni Oromoo mootummaa Wayyaaneetiif dabarfamanii kennamaa akka jirantu himama. Rakkoo Jibuutii keessatti dhalattoota Oromoo mudachaa jirtu tun isa ammaa qofa osoo hin taane kan baroota dheeraaf keessummeessaa jiranidha. Haalli kun ammoo daran hammaataa akka jiru jiraataan achii dubbifne tokko OMN'f hime. Yaa obboleessa kiyya, rakkoon Oromoo baqattoota Jibuutii irra jiru hedduu ulfaataadha. Amma baqattoota humnumaan qabaniituma biyyatti deebisuu qofa odoo hin tahin biyya itti baasuu, isin qallaa uummanni keessan biyyattiin uummata keenya fixaa jira, nu qalaa jirtanii, nutis isin qallafa jedhuun uummata hedduu sodaachisaa, rifachiisaa, waan qabanis irraa saamaa, tumaa, halkan dukkana faa keessatti akka hamaa dubartoota faa keessatti ijoolleen keenya shamarran xixiqqaan warreen sadaqaa kadhatanii jiraatantu jira haawwan. Kanaaf haalli jiru hedduu ulfaataadha. Sodaa jabaa, sodaa hedduu lubbuu keenyatiif nama yaaddeessu keessa jira baqattoonni keenya. Namni achirraa dubbifne kun akka himutti biyya tana keessatti dhalattoonni Oromoo rakkoo hamtuu keessummeessuu caalaa gochawwan fofokkisoon dubartoota Oromoo irratti raawwatamaa akka jiru hime, garii keenyas qabanii maallaqa nurraa saamaatii jiranii jira. Itti dabaluudhaan halkan tokkotti yoo xiqqaate konkolaataa tokko oltu dabarfame mootummaa Itoophiyaatiif kennama. Akkasumas doorsisaa kana kan gaggeessisaa jiru ammoo sadarkaa mootummaatti wanti labsame jiraachuu baatus garuu shakkii qabnaa jechuun hime. Sadarkaa mootummaatti labsiin yookaan announcementii waan kanarratti yaadni kenname waa hafuurri waa gabba'e waan dhageenye hin qabnu. Ta'us garuu Somaaleen tun piroofeesarri isiitii fi xiqqaa fi guddaan isii qophiinuma jaabeetee halkan isaan nuu qaban xiqqaadha. Amma immoo haalli biyya keessatti roorroo sirni liyyuu poolisii Wayyaanee wajjin ta'ee uummata keenya irratti oofaa ture sunii fi waan hawwii guddinaatii fi kana kanatti Oromoota dhume san Somaaleenis dhumte yaada jedhuun marraa yaadni kun kan hedduu burqisiisaa jiru ummataatu hedduu rakkoo nurraan gahaa jira. Dararamuu baqattootaa kanaaf sababa kan ta'e shira walitti bu'iinsa daangaa biyyattii keessatti adeemsifamaa jiruun kan wal qabate ta'uun beekamaadha. Keessattuu baqattoonni qabaman kunneen mana hidhaa Laga Harjaamoo keessatti guuramanii dararamaa akka jiran gabaasni achirraa nu gahe ni addeessa. Egaan daawwattoota keenya, oduun ammaaf qabannee dhiyaanne isaan gammaa isin dhageessifne. Qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii hafan waliin akka turtan kabajaan isin afeera. Gara kiyyaan nagaan tura.